Harma dhiira dura keeysee yeroo hunda garsiisaa oolti. Nin dhiqadha jettee lagatti harma isii namni arka. Namni harmi jaartii isaa xiqqaa harma guddaa gizee arge, way tiyyallee silaa akkanatti harmi naa gurguddate jechuun dhiisu beeki. Isinuu dhiirti harma gurgudda feeti jettanii laastika itti bittanii mii? Kana walumaan beeynaan baana. Akka dhiirti harma gurguddaa feetu ni beeytaniin baana. Dhiirti harma dhadhaabbatu feeti, harma gurguddate feeti jettanii laastika quxuriin isaa isinirra guddoo uffattanii hoggaa isin laale miskiinni meeqaan cufa liqimsu jiraan baana. Osoo harma keeysan hin ta'in laastika sanichi laale harma keeysan isee jechuu kiyya. Kanaaf harma keeysan dhiira dura keeysanii ala qaama dhiqachuun, dhiirti ajnabiyyaa achitti isin daawwachuun, isin laaluun akka Rabbiitti illee dallansuuf isin saaxila. Namni amantii ifii hin beeyne waa takka illee faayidaa hin qabu. Amantii teeysan barachuu qabdan. Amantiin teeysan leecalloo isinitti tahuu qabdi. Hawaasni, haadha abbaan ilmaan keeysan amantii tana leecalloo godhatanii akka isaan illee leecalleeyfatan barsiisuu akka qabdaniin irra deddeebi'ee cimsee isinitti dhaammadha. Asuma fakkeenyaaf bishaan amma qaama ijoolleen itti dhiqachaa jirtu kun bishaan guddaadha, bishaan haraati. Dubartiin takka bakka kanatti hin dhiyaattu. Dhiira qofaatu daa'imman ijoollee hin ballakin ijoollee xixiqqoo haala kanaan asitti leenjii daakii bishaanii fudhachaadhaa jiraan baana.